Barnoota kitaaba Madrasatu Siyaam barnoota san laalaa turre. Waan Ramadaana keessa baratamu, waan Ramadaanni nama barsiisu. Afraffaa waa'ee itikaafa, itikaafa irra ture, almaadda raabi'a. Itikaafni maal akka ta'ee fi waan tokko tokko kaa itikaafa wajji wal qabatu laalaa turre. Itikaafa jechuun afaan Arabaati. Maal jechuudha itikaafa jechuun? Akka kalee haasoynetti. Nama naa himuu barbaada. Itikaafa jechuun maal jechuudha? Ni jirtanii kalee isin? Namni fuula duraa kun warri kun yoo ni jirtanii kalee? Hayyee itikaaf yoo jaruma kanaa'uu furte du'aayii fudhattee beeku. Hayyee hayyee haa biroo. Waan tokko dawaamtanii irra turraan itikaaf afaan arabaa lugaa arabatti akkas shari'atti itikaafa jechuun ayyee tokko wayii haaf hin bas haa maal jette masgida keessa taa'uudha ammaa uteenyituu baanee beeka niyyaa ibaadaatiin akkas fayyaa ta'e niyyaa Rabbirraa sawaaba barbaadutiin, niyyaa Rabbitti dhihaatutiin masgiida keessa taa'utu i'tikaafa jedhama. Namni i'tikaafa je'ee masgiida keessa taa'u kun ulaagaa i'tikaafni barbaachisaa ta'e ulaagaa hangam barbaachisaa? I'tikaafa yoo maaltu balleessaa? Namni hanga i'tikaafa je'ee masgiida keessa taa'u san maal godhuu qaba? Waan akkana fakkaatu laallee turre. Yeroon i'tikaafaa hammam takka aqalli irra xiqqaan i'tikaafaa hammam takka? Irra xiqqaan i'tikaafaa guyyaa 10 nabiin keenya taa'uu agarre sallallahu alaihi wasallam guyyaa 20 illee taa'an. Ramadaanuma kana guyyaa 20 illee taa'an irraa gadiin isaa hangam takka? Irra xiqqaan waan i'tikaafa jedhamu hammam takkaatu i'tikaafa jedhama? Guyyaa tokko agarree ka Umar Umar binu Khaxxaab guyyaa tokko Masjidul Haraam keessa halkan tokko i'tikaafa taa'u Rabbii kiyyaaf qodhaa godhe jennaan Nabi alayhi salaatu wassalaam qodhaa san guutii jedhaniin. Halkan tokkos i'tikaafa akka jedhamu agarre. Kanaa gadi hoo wanni i'tikaafa jedhan ni jiraa? Aqallu muddatil i'tikaaf maa yusammaa bihi al-mar'u mu'takifan waanuma namtichi tokko taa'ee jedhamu masgiida keessa taa'ee itti jedhamu saa'aa takkallee osoo taate Maqaan i'tikaafa ju'u irratti ni dubbatamaa ja'an ulamaa'iin. Daliilli Daliilli ka Umar kun halkan tokkoo Umar kanaa gad daliilli bakka kanatti dhufe hin jiru. Halkan tokko arganne tokkoo kanaa gad daliilli akkasii itti qaceelee ragaan waan kana harkaan tuqulleen jiraatuu baatu. Abalu masgiida keessa taa'u jira waan ja'amu tokko. Sa'aa takkallee yoo ta'e maqaan i'tikaafaa irra ni dubbatama. Maaliif? Li'anna al-i'tikaafa fi lughati al-arabi i'tikaafa jechuun afaan Arabatti al-iqaamatu taa'uudha. Fakullu iqaamatin fi masjidin lillaah teessumti waa xiqqo turuun masjida Rabbii keessa biniyyati taqarrubi ilayh niyyaa Rabbitti dhihaatutiin fahuwa i'tikaafa numa jedhama akka afaan Arabaa san irra dhaabbannee jechuudha. Qaala al-imaamu an-Nawawi rahimahullah Abbaa Riyaadu Saalihiin kana, abbaa Sharii Muslim kana, nama, nama jabaa ture, sheekha jabaa, sheekha Islaamaa. Yanbagii likulli jaalisin fil masjidi Barbaachisaadha nama masgida keessa taa'u hundaafuu. Li'intizaari salaatiin, salaata eeggachuudhaaf ka taa'u, ow shuglin aakhira aakhara, takkaa'uu wama biroo takkaaf, waan duniyaa ta'ee waan aakhiraa ta'ee, nama tokko ka carraa masgida keessa taa'uudhaa xiqqoo turuu arkate, salaata eeggatullee ta'ullee, hanguma salaata eeggatan sanillee yoo ta'e, yoo hamma janaazaa takka qophooytee irra salaataniif, hanga yoo manaa fidaniif masgida keessa carraa taa'uu arkate, namtichi kuni niyyatuudha qabaa. Maal jechuu? Itikaafa niyyachuu qabaa. Saa'uma hanga masgida keessa, Imaamu Nawawi jedha, saa'uma hanga masgida keessa ture san, sa'a takka taatus, lama taatus, sadii taatus, yeroo hanga masgida keessa turuu harkate san itikaafa niyyatuudha qabaa. Fayuhsabu lahu, isaaf lakkaawama, mindallee Rabbirraa argata, maa lam yakhruj min almasjidi, waan masjida irraa gad hin bayiniin. Wayta masjida irraa gad bahe sun achuma muramee, talamaanii hogga ol deebi'es niyyaa haarawa haaroyoomsuu qabaaya. Idan amma ulamaa'onni kun yeroon gabaabduun takkallee maqaan itikaafaa irratti ni dubbatama waan ji'u amma wanni kaayaa jiran. وهذا لعموم قوله تعالى، جتشم ربي خينيا سبحانه وتعالى: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. خمجو خنا لالي عاكفون جتشو ربي خون عامي دا ساعات قوفي ساعات في guyyaa tokkoo fi guyyaa heddullee ni qabataa. Kanumarra dhaabbanneeti. ولم يخصص rabbi سبحانه وتعالى وقت معين, yeroo maqaa dhawamtuu takkaan itikaafan jenne, bal'isee dhiise Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Yeroo muraasni takkalleen itikaafa jecha jala ni seentii jenna jedhaniin. أي يعلى بن أمية, تابعيوت ورا سلف در دبررا، يعلى بن أمية قال: إني لأمكث في المسجد الساعة، أني مسجد خيسا ساعة كتا، وما أمكث مو وان بروتي فينتاو إلا لأعتكف، اعتكافا نية هاجي. شيخني سلفا ورا دركون ججو yeroo muraasni illeen maqaan itikaafaa irranni dubbatamaa. Niyyatee namni yeroo hamma harkate san niyyaa gama Rabbii dhihaatuudha, teessuma isaa tanaan gama Rabbii dhihaatuu niyyatee yeroo hanga san yoo dabarse, sawaaba nama masgida itikaafa taa'ee Rabbi isaaf galmeeysaa jedha. Yeruma birootu masgida keessa taa'uun sawaabuma harkattaa beeke, laakiin niyyaa tanatti dabaltee itikaafa sii tahaa jechuudha wanni amma je'amaa jiru. الخباء في المسجد, namni itikaafa taa'u kun masgida keessatti dahoo godhachuu ni dandahaa waan jiru. Dahoo akkanaa tana, hanguma dukkaanatti xiqqishaa tokko ka hoggaa imalan bashannanaaf deeman sharaa xiqqaa dhaabbatan agarteemi, sharaa xixiqqaa akkasillee ta'u, waan xixiqqoo akkasii masgida keessa namni itikaafaaf taa'u dhaabbachuu ni dandahaa waan jiru. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم، أكرج النبي صلى الله عليه وسلم، نبي نتي يعتكف في العشر الأواخر من رمضان، خرنا بودا نبي اعتكافة مسجد خيسة، فكنت أضرب له خباء، دكان يواو شرا ثاني مسجد خيسة داب فيه. نبي عليه الصلاة والسلام صبحي صلاته شرا ساسا كيس سينا جت مسجد خيسة. dahoo wahii godhachuun rakkoon qabu, masgida irratti illee rakkoon inni fidu hin jiru. Ree namni masgida keessa itikaafaaf taa'u nama hedduu waan ta'eef, heddummaatee taa'uu fa'aatu mala. Yoo wanni masgida keessa namuu sharaa isaa dhaabbate, nama salaatu irratti rakkoo akka hin finne, yeroo salaata waan san hidhee kaa'ee, yeroo taan ammoo deeffatuu danda'a. Ammoo masgida keetti dahoo akkasii godhachuun maan qabu jechuudha. Mana Rabbii akkana gootanii waan jaan hin qabu, ni dandahama. Dhiibbaa immoo nama salaatu irratti yoo ka fidu taate, namni 10 yoo sharaa 10 as keessa dhaaberee, masgiidni bakka hin qabu. Kanuma kanaaf namni 20s yoo dhaabe bakkitiin jirtu. Inshaallah, imaamni faan manguddoon takka takka yoo dhaabbatte laa baasa, irra laallu, hinaaffaan qabnu. Kanuma kanaami ammoo nuti hundi naafi ati sharaa finnee dhufna yoo jenne masgiida dhabamaa. Kana laaluun barbaachisa jechuuf hin jee. Ammoo shar'an humaan qabu jechuu ta'etu. Itikaafa hedduu warri Hanafiyyoota faa jedhanii, warri biyyoota keessa bakka takka takka hoggaa deemuun lallaale, hedduu itikaafa xiyyeeffannaatti kennanii. Warri masgidaa kun warra itikaafallee Dabuu Afrikaan arge. Maal jedhaniini, magaalaa takka Cape Town masgida jira, waan akka Maliiziyaa takka, ummata kalardii tokko, waan akka Maliiziyaa takka jira. Masgida bareedaa qabani. Warri kun Hanafiyyoota. Namni masgida kana itikaafa taa'uu fedhu jalqaba Ramadaana galmaawa, ni galmaawa. Nama muraasaa ol hin qeebalamu, nama 30, 40 akkana qeebalamaa. Maallaqa kan kee waan hanga itikaafa kana as teessu ni kafalta. Bakkaa jira, nyaataaf ijama baaftu. Kanuma kanaami masgiidni ufiif bakka qaba, nyaanni asi qophaawee dhiyaata. Ati immoo jalqaba Ramadaanaa galmooytee, yoo carraa Rabbi sii kenne, meeshaa ta'e fudhattee masgiida seentaa. Takkaa nizaama akkasiin agarre, tartiiba akkas bareedu takkaan agarre. Akkanatti itti xiyyeeffatanii hedduu bareechanii itikaafa kana. Warri masgida illeen xiyyeeffannaa itti kennee warra itikaafaaf dhufu san akka gaariitti haala mijjeessanii fi tajaajila taasisaniif duuba. Warri kuni wayis dhaabbachuu danda'a, nizaama qabaa, yeroo ka'iinsaas ni kaasaa. Ni subhaanallah, hogguta akka warra salaatu wajjiin walitti hin bu'u duuba. Maali bu'aan itikaafa kanaa? Egaa namni bu'aan dalagaa. Dalagaan Rabbii keenya wajji dalagan ta bilaash hin jirtu jenne, duraanuu himnee jirra. Takkaa Rabbiin gabrootan isaa bilaash dalagsisee hin beeku. Bilaash Rabbi bira hin jiru. Yoo akkana gootan akkana isinii godha. Nama kana dalage kanan kennaafi. Kana wakkanaami. Ammoo itti gaafatama jalaa bahuunis hin jiru. Nama akkana dalagin hin adabaa. Hundi bilaash hin jiru Rabbi bira subhaanahu wa ta'ala. Duuba dhiiroo, namni kun gaa naggaadeedha, waa argatutti haajama. Kana wakkanaami. Amma zamana zamana fitinaati. Aalamni aalama bu'aati. Bu'a irratti ijaarama. Aalamul masaalih jedhaniin aalam nuti amma keessa jirru aalama bu'aa jechuudha. Bu'a irra ijaarama. Waan tokkotti nama tokko yoo afeerte, an maalin argadhaa jedha qalbiin isaa. Odoo afaanillee siin juu baate, qalbiin isaa dura ani maalin fayyadadhaa jedha. Yeroo ammaa kitaabni gaa barsiisu anilleen akka gara itikaafaa tattaaffii nama goosisaa jiru kana wakalaami qalbii namaa keessa itikaafa kanarraa maalin argadhaa waan jedhu. Faayidaan itikaafaa hedduudhatu, hamma muraasa tokko irraa ilaaluu dandeenya. Faayidaan itikaafaa zaahira kana waan bu'aa jiruu wajji wal qabatu, bu'aa jiruu wajji wal qabatu illee ta'uu baatu, bu'aa diin qaba, bu'aa hedduu qaba. Maali bu'aan kun? Darajaa duratti yaj'alu qalbaka mu'allaqan bil masaajid. Wanni itikaafa irraa arkattu qalbiin tante akka masgiida wajji walitti hidhamtu si taasisatu. Guyyaa 10 mana kana keessa ta'uun kee leenjii baatii 11 as deemtuuf masgida kana wajji wal bartee, keessummummaan amma oluma seentee baatu tun, oluma seentee baatu tun, Allahu akbariin hidhattee assalaamu aleykumin keessaa utaaltu tun sirraa wayyooytee, kanuma kanaami masgida kanaa walitti firoomuu arkatta jechuudha. Qalbiin tee akka manaa wajji walii hidhaa, akka dukkaana kee wajji walii hidhaa sanitti mana kanaa wajji walitti hidhaa akkasii taatu arkattaaya. Gaafa kana arkatte immoo hadiisa Nabii san jala seenta sallallahu alaihi wasallam: sab'atu yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma laa dhilla illaa dhilluhu. Nama torba guyyaa gaaddisni tokko hin jirre, guyyaa qiyaamaa. Rabbi gaaddisa arshii isaa jalatti gaaddiseessaf ka nabiin jedhe sallallahu alaihi wasallam san keeysaa tokko warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid nama tokko ka qalbiin isaa masgidatti hidhaa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Masgida wajji walii hidhaa jechuun maal jechuu dhiiroo maana? Idaa kharaja minhaa hattaa yacuuda ilayhaa Hoggaa salaatee masgida irraa bahe hanga masgida kanatti ol deebi'u qalbiin isaa asuma jirti jechuudha. Akkuma qalbiin manatti hidhaa kana jechuudha. Mana keenya irraa hogga bobbaanu amma qalbiin teenya mana keenya wajji jirti. Abadan sumaa fayyaa qabu, sumaa nagaya qabu. Sa'aa 24 yookaan sa'aa 12 keessatti odoo mana kan kee kanarra ija hin baafne oolteen bultu ati. Yoo gaa rakkoon si qabatte malee jechuudha. Qalbiin tee mana keetitti hidhaa jechuudha. Akkanatti qalbii namaa akka masgidatti hidhamtu namaa taasisa. Bu'aan duraa kanaaya. Masgidaa fi qalbii wal baruu dadhabde. Namaa fi masgida wal baruu dadhabe. Oduma seennee baanuu yoggaa masgida ol seenne akka nama mixaaxa oowwarra taa'uu taane. Qaroo kanaami. Waa xiqqollee dadhabnee barandaa kana teenyee hanga iqaaman iqaamamtu haasoyne. Waa xiqqishuma ol keessa taa'uu dadhabne. Akkasii bara qajeelloo katabadhu baabaa kiyya. Bakka biroo amma bakka bunaa namni saamee gataa. Akkuma walirra dalagaa hin qabneen kana kanaami akkuma walirra hojii hin qabneen bakka bunaa namni hangam takka taa'uu danda'a yeroo dheeraa taate. Kana kanaami ittiin dhagayamu. Yoo aga aduun faan itti dhuftes kursii jirjiirrata. Kana kanaami. Mana mana haasa'u jira waan amma zaahira. Yaa namni maaliif Useen na dhibuu jira baran. Waa ajaa'ib. Hatta aduun faan si dhuftee kursiin jijjiirrattu kaatee buleessu. Sa'a dheeraadha bakka kana teessitu. Laakiin waan nama ajaa'ibsu mana kana namni daqiiqaa muraasa hin danda'u. Hoggu 10 harka sa'aa kana gallaalee cilaalee saboo maa nuun salaachifne. Akka jajjabaafan yaa akii nuu iqama imaamu biraa nuu harka akkana kanaa yaa akii salluu minaa gammoojjii teenya. Miskiina sii galee. Yaa akii nuu salaata haga ji'utti nam tokko dabree aangoo mu'azzinii fi ta imaamallee seenee karuma kanaa fi daqiiqaa 20 mana kana keessa taa'uu hin dandeenye. Haalli kun yoo sirraa wayyaawe sababaa itikaafa kanaati. Mana kana wajji wal bar. Rabbiin mana kana wajji qalbii tee akka walitti hidhaa yoo nuu taasise. Bu'aadha moo bu'ame? Bu'aan duraa kanaa taa akka jiga. Bu'aan lamaanii itikaafni yaj'alu rabbaka yafrahu bika. Akka Rabbiin sirraa gammadu taasisa. Rabbii keetu sirraa gammada. Gooytaa keetu sirraa gammada. Wanni gabroonni Rabbii halkanii guyyaa dhaabbatu jaalala Rabbii barbaadaaf. Halkan dhaabbatu wanni dhaabbateef ka sooman wanni soomaneef jaalala Rabbii barbaada. Ati immoo sababaa itikaafatiin Rabbi si jaalatuu argatta. عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما توطن رجل مسلم المساجد waan boqatu namni muslimaa tokko masgiida keessa lissalaat salaataaf zuurii eeggachuudhaaf yeroon dhuftee gatteeyse daqiiqaa muraasa yoggaa qabnu amma misaaliif mee waanuma dhugaatiin si gaafadha azaanuudhaaf daqiiqaa 20f daqiiqaa 20 san masgida dhaqeetin anuma achi jiru haa azaanani daqiiqaa 20 tana fayyadadhee xiqqoo masgida keessa gad taa'a namni jiru numa takka taa beeka. Aboo ganaadha dhaabbu jaan yoo inni akkas jedhee dhaabbu ganaa daqiiqaa 20 hafee jaa kun ittiin dhiisu abada. Akkasii bar ittiin dhiisu bar gaddaafa jira bar bar saahibas kanuma ajaa'ibaatiin deemu jirra beeka. Daqiiqaa 20 hafee dhaabbu jaan abada. Azaanni yoggaa afaanii jum'uma rabbii kana laalimee jum'aa kana laalimee miskiina. Namni sa'aa takka dhufe nama gaala akka nama gaala sadaqateet hin jenne nabiin sallallahu alaihi wasallam akkana wakalaame. Namni masgida keessa gad taa'e salaata eeggatuudhaaf hadiisa kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Namni masgiida keessa gad taa'e namni muslimaa tokko masaajida keessa gad taa'ee boqate salaata eeggatuudhaaf takkaa'uu daqiiqaa tana itti fayyadadheetiin rabbii kiyya faarsa jechuudhaaf wanni kun waan takkaa nuti hin godhinii beek. Anilleen hin goonee beek si qofaame. Si qofaame. Anilleen amma himiinsuman bareechuu jira malee akkasin godhas yoo seete dogoggoraa beek. Walumaan zeeroo naaf yaadi. Zeeroo ba zeeroo. Katabadhu naa si hima. Ani immoo akka keetiif gowwoomsuun fedhu. Yoo garaagarummaan nu jidduu jiraate tana ta'uutu malatu. An uf gowwoomsee waan hin godhin takka akka nama godhee fafakkaachuu hin fedhu. Kana hogganaafi tana qofa hin fedhu. Malee naaf asi tokkuma zeeroo ba zeeroo Rabbi rahmata isaatiin rahmata nu haa godhu. Masgida keessa gad taa'e namni kun salaata eeggatuuf taa'e. Daqiiqaa 20 qaba salaata eeggate. Nus sa'a takka qaba dalagallee ree amma harkarraa humaan qabu. Beeki dalagallee harkarraa facaasii deemi hin jenne ani. Akkas ja'an jiru beek. Daqiiqaa 30 takka banaa arkate hujiin isaa xiqqoo adda dhaabbatte yoo banaan takka argamte yoo arkate daqiiqaa 30 san masgida dhufee Rabbiin faarsa je'ee gad taa'e. Illaa tabashbasha Allahu lahu Rabbiin isatti gammadu malee hin taane Akka namni namni isaa ka imala jiru ka biyya fagoo jire adda turan yoggaa inni isa dhufe gammadutti Rabbiin itti gammada jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takkaa fira kee wajji adda turte moo namni wajji haasawaa jiru kun joolle takkaa abbaa keessa wajji haadha wajji amma ree isin haadhumaa fi abbaa qabdanii jaartii waa isin hin jiru garii keessanii gara waggaraa fi silaa wagga san mataa lulluluun keessan ni mala gara waggaraa fi waan mataa isin lulchiisu ni beeka gara waggaraa fi nama jaalattu tokko wajji abalu boru dhufa yoo har'a dhufa yoo ha'u kanuma hatattamumatti magaalaa keessa agarte maaltu nama dhagayama nama si biratti gatii qabu tokko hanga firri hogga adda turan fira isaa tokko ka dhufu fira sanitti gammadu Rabbiin gabricha masgiida keessa taa'e kana i'tikaafaf taa'e kana sa'a muraasallee haa ta'u salaataf taa'e zikriif taa'e namticha kanatti Rabbiin gammadaa jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam. Wannummaan namni dhabee'uu maali? Yoomuma Rabbiin kiyya narraa jaalataadha. Wannummaan namni barbaada jiruu maali? Yoomuma Rabbiin kiyya narraa gammadaadha. Ati immoo itikaafa xiqqaa kanaan haala kana arkatte jechuudha. Bu'aadha moo bu'aa miti? Sahiha Ibnu Maajaa keessa jira hadiisni kun. Hadiisa Ibnu Maajaa kan Imaamul Albaanii jechuudha. Rahimahullah. Bu'aan lamaanii kana. Bu'aan sadaffaadha itikaafni kan kee yaj'aluka min ahli illiyyiin. Sababaa i'tikaafa kanaatiin warra sadarkaan isaanii sadarkaa ol aantu Rabbi biraa arkate taata. Warra gararree argate keessa galmooytu. عن القاسم بن عبد الرحمن عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا أمامة نودي هذا النبي محمد را صلاة في أثر صلاة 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 بودا صلاة Salaanni walitti aansanii amma asri irraa baane ilaa maghribaat zuhri irraa baane asriin nuu dhufe ammallee asri irraa baane maghribaan nuu dhufuu deema salaata namni akkana wali aansee salaata laa lagwa beeynahuma salaata kana lamaan jidduu ka wanni faayidaa hin qabne hin seenin dharti adda addaa ta faayidaa hin qabne maa laa ya'nii waan jedhan wanni duniyaa akhiraas hin fayyanne salaata lamaan kana jidduu kan seenin Kitaabun fii cilliyyiina gabroottan Rabbii warra darajaa gararree argate keessatti namtichi kun galmaawaaya. Maaliif salaata isaa lamaan gidduutti wanni faayidaa hin qabne hin argamin jenna. Amma ati hoggaa itikaafa teessu zuhri irraa hoggaa baate waan biroo takka waan Rabbi jibbu maalaa yaa'nii takka masgida kee teessee ni goota? Hin gootu. Carraan kun asitti malee argamuu hin danda'u. Yoo immoo masgida irraa baate hoo? Yoo masgida irraa baate immaa waa hedduu keessa deddeemnee hanga asriin gahutti afaanillee waa hedduu seennee harkallee waa hedduu seennee ijjillee waa meeqa nu laayxee asriin nutti gayatu. Kana waa kanaami. Laakiin yoo masgiduma keessa teenye zuurii fi asrii jidduutti amma wanni hamtuun Rabbiin jibbu taate masgida keessa dalaydu ni jirti. Salaatul isra salaat jechuun akkana. Namni salaata akkana walii aansee salaata. Salaata wanni dharaa jidduun jirre. Kun eessatti argama? Kun yeroo itikaafa malee hin argamu. Tokko kana i'tikaafni wanni si gonfachiisu. I'tikaafni sababun lita'ziimi ajrika wa maghfirati dhanbik. Salaanni sababaa bu'aa Rabbi biraa sawaabni kan kee guddatuudha. Mindaan ati Rabbi biraa qabdu guddachuu si guddisa san arkatta. Hadiisa Abi Hureyraa qaala qaala Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam salaatu rajulu fi jamaa'atin namni namni tokko jam'aa wajji salaatuun dachaa godhamti salaata isaa ka inni mana isaa salaatu yookaan dukkaana isaa salaaturra darajaa 25 jee nabi sallallahu aleyhi wasallam. Namni masgida keessa taa'u kun guyyaa 4, guyyaa 5, guyyaa 10 jiddumattu guyyaa 10 Ramadaanaa kana jalaa kaaftee itikaafan xumuruun dirqamaami. Itikaafnuu dirqamaami beeki sunnaadha. Guyyaa kanarraa namni guyyaa 3 dhaqqabate, guyyaa kanarraa namni guyyaa 5 dhaqqabate, guyyaa kanarraa namni 7 argate, guyyaa kanarraa namni 10 guuttate, fa in atmamta ashran fa min indikaa beeki gaariidhaa beeki. Guyyaa 10 yoon guunne hin ta'u jechuun akka matas hin katabamne jechuu fedheeti. Leenjiidha inshaallah. Amata baranaa kana guyya 3 teenya yoo 5 teenya yoo Rabbi nuun eege kaanis akkasi ida'aa deemna. Sadeenuma kanallee yoo ta'e shanillee yoo ta'e shanillee yoo guuttate homaatiimi darajaa akkana itti keenyee itti ilaaluu dandeenya. Kanuma kanaame insha Allahu ta'ala jaa akkuma arabaa sanillee taatu. Insha Allah goggoytullee ta'uu baatu insha Alluma jaa isin akkanatti deemnatu. Maaliif salaata jammaatii fi itikaafa waliif fide? Namni masgida kana keessa itikaafa taa'u jammaan akkamii isa dabra? Ni dabraa jammaan? Hin dabru reet qophaawee taa'u jira. Namni kun zikrii birootu godhaa jira, jammaan akkamii isa dabra? Sawaaba isaa guddise ol kaasetu lakkoofsa sawaaba isaatu hizaabarra ol ka'a yeroo kanatu. Itikaafni kun ammallee waan ajaa'ibaa qaba. Aadaa, haalaa fi amala faayidaa hin qabne ka dur ati aadaa godhatte sanirraa si tiisa. Haalaa amala qaba namni kun. Amala haraaraa, amala suusii waan jedhan ta'uu danda'a. Amala mana keessa yoggaa ta'an maal jedhaniini waa eeguu, waan Rabbiin hin jaalanne laaluu, waan mana keessa jiru kana gaa ni beeyta, waan manni waan inni dhaabbateen Rabbumaa fi abbaa mana saniitu beeka. Akkana garaame waan manni keenya kun itti banamee cufamu numa warra mana san galuu fi yoo haala amalli akkasii suusii yoggaa jedhan ati haraaraa tana namni bar bunumaa fi caatii fi maal jettanii maqaan siidha waanuma akkanaa seeban namni suusii mobaayilli suusii ta'e taakka jiru mobaayila goraagoruun waan adda addaa caalamaa Rabbiin amma keessatti duniyaa dhamaase kana haraaraa sitti ta'e beeki. Durri waan ati hogga mana galte harkaan tuyxuu mana kee keessa dura tuyxu. Maali yoo jedhan TV jechuun malaa beeku. TV jechuun mala. Wanni ati hedduu meeshan ati mana kee keessaa irra wajji wal qunnamtu tami yoo jedhan TV jechuun mala. Kanuma kanaami haraaraa ta'e wanni kun hundi haraaraa namatti waan san yoon tuyne ooluu hin dandeessu. Haraaraa akkanaa, haraaraa waa aarsuu, haraaraa waa alanfatuu, haraaraa waa waan adda addaa dhaggeeffatuu, haraaraa waan adda addaa laaluu waan Rabbiin dhoorke. Namni kanaan mokkorabe guyyaa 10 yoo masgee taa'e wanni surree masgida hin jirtu. Kanaafi dirqama irraa cancalamee taa'a jechuudha. Guyyaa 10 kana keessatti yoo dhugumaan Rabbi isatti woywaate, yoo dhugumaan niyyaa waan san jibbuudhaan yaa Rabbi narraa hambisiidhaa qabaate, haalaa amalaa fi amala adda addaa ka hin bareenne san hunda guyyaa 10 keessatti Rabbi isarraa hambisa. Manguddoon ni haraarti, dur ni haraarti manguddoon tun. Namni gariin akkana jaa manguddoon beektu baadiyyaa, namni baadiyyaa beeku qofti na dhaggeeffatuu qaba. Namni biroo immoo aannan niidoo usaniitumaa ta'anii. Egaa warri aannan niidoon guddate waan hanjuu kana beekuu waan hin dandeenye matoo lullulaa isin. Ammoo namni manguddoo ni beeka. Hin beektanii? Taakka ji amala kana mee. Kanuma kanaafi kana silaa aannan niidoonis ni beekti kana. Bitaa ni beek mirgallee ni godhanii bara asaabu shima. Bita bitaa. Kana ni beekta moo hin beektu? Amala moo amalaa mi kun? Amala. Kabiroo jira ammas. Ni beekti manguddoodha kanuma kanaafi. Gaaf tokko manguddoodha boo wanti nu cinqite boo amalli kun nu cinqe Rabbii si haa balleessu. Mee ni darbinaa darbaa jaan jedhu. Horjuma tana kiishaa fuudhaa darbaa jaan meeshaa waan san keessa. Kana manguddootu wal keessa jirti, gariin ammoo iyyaala suuqii jira manguddoo. Gariin manguddoo murti guutoo jira duba warra du'aa yoo godhan yakun jeetuma aamiin jeetu. Haa darbinuu jaantu. Abaaranii abaaranii fuudhanii waan kiishaa qaban namuu gabbayee darbe. Tokko immoo iyyaala suuquun bakka aboo waan rabbiin beeynu waan tana amma yoon fageeyse boru eeysaa hin fuudha jee bakkuma argutti darbeen nama wal dachaan. Waan ajaa'ibaa manguddoo matarraa naannessitatee murti guute lafoon calanqo ciifti kajaan sun matarraa naannefatee darbe achuma irraa dhaabbate wanni sun. Namtichi bakka argu darbe sun numa fuudhe deebi'ee. Ta manguddoo hundi isarratti hafe. Yoo akkas yaaduu baanne, Rabbi amalli kun xiqqishoo naan taane, yaa Rabbi na jeeqee, wanni kun maatii tiyyallee jeeqee, anillee boqannaa na dhoorke, yaa Rabbi narraa muri je'ee guyyaa 10 waan kanarraa soomane jalaanii bayamoo hin bahu. Dhuguma sanii yoo gattaa'e akka jaarsa reefu kana yoo ta'uu baate, akka jaarsa kanaa, jaarsa bakka argutti darbee kana, Rabbi shakkaa jedhanii, Rabbi shakkaan gad naggada jedhan, nagganni Rabbi shakkaa gad deema, ol hin deemu. Faayidaan itikaafaa kana, soomanni guutuun mataan isaa akkasii beeku. Soomanni bakka itti haalaa amala fi sirreessanii, bakka itti suusii fi haraaraa adda adda irraa qulqullaawani. Odoo dhiirti murattuun jiraatte, waan guyyaa lakkifsan halkan itti deebi'uu baatte, akkuma guyyaa irraa agabdee oolte sanitti bara amma yoo lakkooyne, waan Rabbiin uumaadhaan nurratti godhe, takka nyaataa, takka dhugaatii. Dhugaatiin gaafa Rabbi nu uumu waa hedduu nu uume. Rabbiin waan dhuynu tuulaa jiraa beeku, wanni nyaannulleen hedduudhaa beeku. Rabbiin nu godhee rizqillee nu godhetu, waan Rabbiin nu godhe sanii irra heddu mootanaa fi ati amalaan ufi finnee irra heddu yoo jedhan, amma amala keenya irra heddummaataa beeku. Ta yoo dhiifnes dhiisuu dandeenya. Akkasii barbaabaafi waan nuti guyyaa keessa amala godhan amala hedduun deemu jirra. Silaa Ramadaanni amala kanarraa qulqullaa'uudhaaf Ramadaanni murteessaadha beeku. Leenjii baatii takkaa jechuudha. Nama haraaraadhaan mokkorame, nama khamriidhaan mokkorame, ka khamriin daaraa goote, mootonni duniyaan hundi markazu tadriib jedhanii, maal jedhaniin, wirtuu leenjiidha ka nama kana itti bayfachiisan achi guuranii, sakkaaraamii kana waatti qara'anii irraa dhiqanii baatii 5 fi 6 booda baasanii hawaasatti hin makanii. Hin beeytanii waan akkanaa? Maa ustan jedhan, numa jiraamii wanni kun? Nama bar hizaa barra khamriin tun bar qeensarraa ilaa rifeensaa taate ka jiruu keessaa baafte, markaza sanii guurantu. Leenjii adda addaa godhanii guyyaa baatii muraasatti fayyee jedhanii ummata deebisan. Gariin ammoo guyyuma bahee geeba sanitti deebi'atu. Hedduu horii namaa fashalsellee, horii mootummallee fashalse wanni sun duba. Waan tana dhiisu namni eega takka eegale. Kuni bar markazu tadriibi irra jabaa beeka. Nuti Ramadaana eegalle kun amma. Odoo waan silaa guyyaa dhiifne san, haraaraa san, haraaraa san silaa galgalatti deebi'uu baanne, guyyaa 30 halkan 30 waan san ijaan hin agarre jechuudha. Kanuma kanaami san booda Rabbiin farajaa sii fiduutu mala jechuudha. Mataan Ramadaanaa sanii gaafa itikaafa dabalate maal gaafate? Itikaafni kan kee yaj'aluka fi ma'iyyati Illaahi wa mahabbati, akka Rabbi keetiin wajji taatu, akka Rabbi si jaalatu sii godha. Namtichi itikaafa taa'u kun dhibbaa dhibbatti jiruu sarraa qulqullaawee gama Rabbii waan achi goreef, waan isa heewasu hunda firraa muree Rabbi isaa zakkaruu waan taa'eef kana argata. Fadhkuruunii adhkurkum, na faarsaa, na faarsaa, anis isinin dubbadhaa jee Rabbi. Na dubbadhaa, na faarsaa, anis dhiira keetin isin dubbadhaa jee. San harkata jechuudha. Maal jechuutu jira? Hadiisa Abi Hureyraa قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله تبارك وتعالى، رب كن أكرج، أنا عند ظن عبدي بي، أني bakkuma gabrichi kiyya itti na yaadeen jira. Ani gabrichuma kiyya wajjin jira waan inni na faarsen jedhe. وتحركت بي شفتاه, waan hidhiinsaa lamaan tun ana faarsuudhaaf sossooteen ani gabrichuma kiyya wajjin jira jedhu. Yaa abbaa kiyya, kanaa ol ati wanni barbaadu, mootiin dachii samii kasi uume si wajji jiraatu ol wanni namni barbaadu ni jira? Wama hidhiinsaa tun sossooteen anaaf jecha ana faarsuudhaaf ani wajjuman jira jedhu. Yoo lubbuu isaa keeysatti gaqqabee na faarse, anilleen gaqqabeetun isa dubbadha. Yoo ummata keessatti ol qabee na dubbate, anilleen ol baasetin dubbadha. Darajaa isaa dhiira keessatti namni maqaa si dha'uun bar yeroo garii gaariidhaa beek. Maqaa nama dha'uun bar namoota garirraa atuma kana abaluu tokko nama laafaami isa achii qabna nama jabaa akkanaati jedhee namni ati jabatti yaaddu tokko maqaa si dha'uun bar ni beeytaa beeka atillee qajeelloon beeyta. Halaqaan tokko kasii ol jiru oluma ofi akkasumatti hojjettoota keenya keessaa namni akka abaluun jiru yoo jee akkam isin fakkaata? Hojjettoota baankii haa jennu yoo feene kan garaa abalumoo bar manni keenya kun sababaa isaa dhaabbataa yoo jedhan maaltu nama dhagayama jedhan akkasumatti oloo fi dubbii kanuma kanaafi oloo fi akkasumatti rabbal aalamiinni hoggaa gabroota kiyya keessaa abaluun qaba nama na faarsu hoggaa rabbi je'ee si dubbate dubbatiinsi rabbi immoo dubbatiinsa afaan goggogaatiimi dubbatiinsa harka goggogaatiimi harki jiidhaan kanuma kanaami jiidhaan hagam nama gammachiisa rabbiitu akkana jedha subhaanahu wa ta'ala taakkuu takka yoo na dhiyaate ani dhuundhuma tokkon itti dhiyaadha laalachi bar rabbiin gabrichan azzabu bar akka inni ol ka'u fedhata akka inni qancaruumi yoo taakkuu takka na afaan gama kiyya dhihaate haga danda'u sosso'e jechuudha bar ani immoo dhuundhuman itti dhiyaadha yoo ni filan immoo inni dhuundhuma gama kiyya dhiyaate dhuundhuma ani harka akkana xarafa harka bal'a akkasin itti dhiyaadha yoo deemaa tirataa na dhufe afaan hin fiiga jeetu laal wa in ataanii yamshi ataytuhu harwalatan inni hanga danda'u na afaan tirate ani immoo afaan hin fiiga jee si gargaara akka guddattu fedha akka qulqullooytu fedha akka toltu fedha akka qancartuumi akka duutuumi itikaafni kana nama gonfachiisa itikaafni kan kee ati dhugaa rabbii saniin nama nabi jala deemu ta'uudha si garsiisa itikaafni kun hujii nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam takkaa nabiin hanga madiinaa gale soomana 9 soomanee carraa soomana 9 qofa soomanuu arkate nabi sallallahu alaihi wasallam soomanni eega fardii godhamerraa ammas 9 soomanan soomana 9 jechuudha soomana 9 kana keetti takkaa nabiin itikaafa hin dhiifne guyyaa tokko haala tokkoon itikaafni jalaa dabre qadaa kafale shawwaal keessa ture ati gaafa kaatee itikaafa kana goote mallattoo nabii kan kee hordofuuti kun nabii kee jala deemta jechuu agarsiisa namni nama jaalate jala deema jaalala ati nabi jaalattu agarsiisa sallallahu alaihi wasallam nama jaalatu waan inni hojjetu hojjette nama itikaafaa kanaaf maaltu hayyamamaaf tokko yubaahu lilmu'takifi nyaatuun dhuguun masgida keessatti namtichi kuree bakki taa'uma masgida keessa masgida keessa nyaatuun masgida keessa dhuguun ni hayyamamaaf ammallee nama itikaafatiif ni hayyamama masgida keessa rafuunis jechuudha li'annahu masgida kana jira namtichi kun hirriibni isaati asuma nyaatallee asumatti nyaata Wanni inni eeggatuu qabu qoftiin qulqullina masgidaa eega. Masgida odoo itti hin nyaannee qulqullina isaa eeguu dirqama nurratti duuba. Kanuma kanaami qulqullina masgidaa ni eeyda. Akka nyaata fi dhugiin kee masgida akka hin faalle ni eeyda. Masgida keessa nyaatta, masgida keessa rafuu dandeessa. Kanuma kanaami masgidni ibaadaaf godhame. Ammallee nama itikaafatiif ni hayyamamaaf lubsu siyaabil hasan huccuu babbareedduu uffatuu maasha Allah hanga itikaafa jiru san li'umuumi qawlihi ta'aalaa khudhuu ziinatakum inda kulli masjidin bakka masjidaa yoggaa dhuftan huccuu teessan bareedduu uffadha masjida salaataaf yoggaa dhuftan waan bareedduun salaata waan ajaa'ibaatii beek waan sunnaa irraanfatamtee beek namni amma masjida dhufuudhaaf waanuma fedhe godhatee dhufatu Huccuu dalagaa, huccuu qalamaan dibdus, huccuu garaajan, waan wanni hin gootus hunda ni dhuftaan. Ammoo magaalaa dhaqi yoo jedhan deem takkaa ganda dhaqi yoo jedhan abadan afooshas eega yoo jedhan huccuu san hin dhaytu duuba. Akkana kanaafi qaceelloon laale. Namni gariin xarafa masgidaa kana manni isaa ollaa kana jiru tichee onnuma kana haada kana kana teeruma haadaa kanaan dhufe. Yoo fedhe hogga inni Allahu Akbariin jaajuu rifeensi bobaa kun si rifachiisa. Silaa huccumallee itti uffatee gaarii beeka. Amma dhugumaan si himu jira beeka. Waanuma jiruun sitti himu jira beeka. Namtichi kun immoo huccuu saniin magaalaa dhaqi yoo jedhan bakka haajaa takka dhaqi yoo hin dhaqutu. Hay huccuun ofirraa jirjiira siin jaatu. Fuula rabbal aalamiinaa huccuu ittiin dhaabbatanii jabduudha moo huccuu magaalaa dhaqanii irra jabduudha. Yeroo naannawa masgiidaa jiran khuzuu ziinatakum waan bareedduu rabbi sii kenne naannawa masgiidaa yogga dhuftu waan bareedduu san uffadhu kootu. Nuti huccuun teenya hundi suufni keenya guyyaa cidhaatiif kaayame duuba. Ee miskiina wallaahi. Sahabii tokko ture suufa qaba. Suufa kana halkan leeylii yogga salaatu uffata duuba. Suufa dhaabate guyyaa qaba uffan. Sahaabiin kun takkaa dubbii kan ajaa'ib jedha garee duuba. Salaata illee ba salaata fardii kanaa bar. Leeylii hogga salaatu mana isatti wudu'atee suwaakkatee tolfatee suufa isaa uffatee Rabbi dura dhaabbata. Bar dubbumaatu akkasii beeka haqumaatu akkasii beeka. Fuula ka bareeddee isa duratti mul'atuu qabdu. Bifa bareeddu irra si arguu qabu. Rabbii keeti subhaanahu wa ta'ala. Yogga naannawa masgidaa dhufnu shamiza bareedaa, marxoo bareeddu, kanuma kanaami qamisa bareedaa, mudawwara bareedaa yoo jettee sun maal rakkoon kun dirqamaami akka islaamatti huccuu bakka masgidatiin dhufan yunifoormiin qabu masgiidni. Akkasii bar islaamni naxalaa fi gaabillee sirraan feesisu. Katabadhu naa siimaa kana. Kanuma kanaami laakiin guyyuu kofuma shorroysuu tanallee waa sirraan gammadu. Etunillee gurraa asii buutu. Guyyuu miskiina wallah. Eenyu fuula dura dhaabbataa jira nuti godha waan na rakkisaa jiru amani beeyta. Eenyu fuula dura dhaabbataa jirra waan jiru bakkuma kana nu galuu dadhabe. Haa ta'u masgiida naannawa masgiida itikaafa qofaami bakki tun bakka namni itti wal ga'u kanuma kanaami bakka namni itti wal ga'u bakki tun bar bakki tun namtichi bakka tana dhufu bifa bareeda irra jiraatu ilkaan isaa suwaakamaa ta'u qaamni isaa dhiqamaa ta'u huccuun isaa bareedduu ta'uun maashaa Allah kuni adeemsa islaamaati. Li'annoo obboleeyyan kee wajji wal qunnamta hoggaa as dhufte. Guyyuu nama hedduu wajji wal qunnamta. Nama 300 ol ilaa 500 wajji asii wal agarra. Dirqama namni waan qabne akka akkana itti ja'aa jiru akkasii miti. Kanuma kanaami dirqama masgiidaaf portokoolli kophaa ka uffataa jira jechuudhaami. Waan qabaniin cidha dhaqan jette Oromoon. Kanuma kanaami. Waan qabaniin cidha dhaqan. Suufa kan keetii fi dirqama suufa akka abalu uffatuun sirra dirqamaami. Waan qabduun cidha dhayta. Kanuma kanaami masgiidni san darani. Waan qabduun fuula Rabbii dhaabbata. Laa yukallifullahu nafsan illaa wus'ahaa. Ammoo wanni an himuu fedhe, ergaan an dabarsuu fedhe, bakki kuni qulqullinatti haajama, qulqullina qaamaa, qulqullina uffataa, qulqullina afaanii, siwaakni hoggu takka nabii keenya afaan irraa hin buujan sallallahu alaihi wasallam. Walii gallee hoggaa itikaafaaf teenyu kanallee maashaa Allah shaa jennee taa'uun bareedaadha yaa. Kanoo kanaaf naannoo akka nama bakka takkatti ol darbamee marxoon lafarra harkisaatuma masgiida keessa akkasiimi shaaji'i taa'ii jechuudha baabaa kiyya bismillaahi mana rabbii maqaan balleessina kanoo kanaafi fataa zanaa moo tsadaa moo maal jedhiini sheeticha keenya tokko akkas jaa oolaa shee mas'uud tokko kanoo kanaafi tsadaa je'iiti faaji'i shaaji'i taa'ii masgida keessa itikaaf li'annoo akka nama dabbaramee yoo qucaacamee tokko fakkaattee shamiza qabdoo takka asi qabsiifte takka achi qabsiifte bismillaahi kolkoloo akkana godhin ibaadaa namni boru asitti ol hin deemu boodee baabulon kan jiru gartuu jaa namni maraataa namni as dhufa bakka namni qabdoo wal dabarsee qabsiisu masii galee yubaahu lilmu'takifi nama itikaafa taa'uuf ni bakka ni hayyamamaaf Bikka takka masgida keessaa godhatee bakka takka qabatee taa'uun ni hayyamamaaf jechuudha. Yeroo kaan masgida kana bar bakkuma nu gaheen salaanna hoggoo ol seenne bar. Kana homaa rakkoo hin qabu. Bakkuma si gaheetu masgida. Bakka takka masgida keessaa godhatuun dhorkaa hin qabu. Hadiisa Aayishaa kareefu dabarse. Nabi sallallahu alaihi wasallam yoggaa salaata irraa subirraa bahe bakka itikaafa isaa seenaa inumaa sharaa xiqqaa tokkoon dhaabafii jette Aayishaan. Kana wakkalaami. Dhorkaa hin qabu kun jechuu. Guyyaa kudhani wanni kuni guyyaa shani guyyaa jaha boo mana rabbii maal irraa feetan jechullee hin barbaachisu kana wakalaami. Saboo mana keessan seetanii jechullee hin barbaachisu kana wakalaami. Yoo nabbiin nu keessaa namumaa'uu ibaadaa gooyse warra itikaafaa kabajaa kennineefi Qabadhuu taa'i baabaa kiyya. Dachuma qofa qulqullina eeyna, masgiida haala isaa tiysina. Maashaa Allah. Guyyuu namni itikaafa taa'u ka'ee wanni illeen hin eeynu nuti akkas turre. Namti hojjettoota masgiida illee hin eeynu. Masgiida hanga itikaafa san warra keessa taa'u xaraga nuu xaraga. Nuu tolaafinnata fudhata nuu qulqulleessaa turre akkasuma. Haarawaa miti. San qofaami guyyaa masgiida sanirraa namni bahu guutuu naannawa masgiidaa oollallee ni xarayna. Oollaa as jiru abbuu fedhe haa ta'u waan masgiida wajji walii oollomu ganda kana guutuu xaraynee guyyaa boru iidaa akkasi baanaa bee. Akkanuma bara harawaa fi bara kubbaa kiyya. Halaafinnata qabna jechuudha. Kanoo kanaami halaafinnata masgiida kanaa itti gaafatama qabna tolchuu qabna bareechuu qabna. Kaa komiteetii masgiidni kun komitee qofaami hojjettoota qofaami tokko tokkoo keenya nu laalchisa. Jarri immoo hojiitti nurraa achi aanee rabbi isaan haa gargaaru. Kanuma kanaami laakiin gahee qabna naafi atis bakka kanarraa jechuu kiyya. Namni itikaafaa kun isaaf ni hayyamama. Masjiduma keessa yoggaa jiru qulqullina masjidaa eegee misaaliif qeensallee yoo muratte waan kanarratti waan keetirra murattee bakka guddaaf darbuu haalli akkanalleen umaa namticha itikaafa taa'uuf li'anna huree masjida keessa jira namtichi kuni qeensa isaa asuma bareechee waan irra muratee waan afirratti godhullee ni danda'atu. Nama mu'takifaatiif janaazaa salaatuu ni danda'a. Sii masgida kana keessatti itikaafuu ta'u janaazaan as dhufte irra salaatuu dandeessa maashaallah. Dhibamaa tokko ka masgida keessa jiru yoo gartellee gaafatuu dandeessa nama tokko ka dhukkubsatu ka salaataa dhufa boo wayyooytee jechuu dandeessa. Masgida irraa hin bahu immoo salaata janaazaan salaata jee masgida irraa bahuu hin danda'u nama dhibamuun gaafadha jee masgida irraa bahuu hin danda'u. Ammallee ni hayyamamaaf nama itikaafa taa'uuf mataa isaa dhiqachuun, rifeensa isaa dhiquun, qaama isaa dhiquun, rifeensa isaa filatuun ni hayyamamaaf bakka itti dhukkaawan jechuudhaami. Masgiidni bakka itikaafa jechuun bakka itti wasakaan yoo itti dhukkaawan jechuudhaami. Ni dhiqatta, ni filatta, ni dibatta, ni miiccatta. Waa hunda waan urgaa'u. Maasha Allah. Axira bareedaa as kaayatta. Maal dhoorkaa jira? Waan babbareedaa looshinaa fi kiree waan dibatan as kaayatta. Kanoo kanaami waan hunda waan masgida kanaan urgeessan hunda as keessa. Eeshil mushkila. Yoo dandeeytummaan jiraatte. Guyyatti huccuu tiyya 10 kaayadhee guyyatti huccuu 10 jirjiirradha yoo jettes maasha Allah waa taate yoo dhiiruma akkasii taate. Kanoo kanaami dhorkaan qabu jechuu bakki kun bakka itti dhukkaawan jechuudhaami qulqullina ofiitis eeggachuu filachuu dibachuu dhorkaan qabu janiin. Dubartiin jaarsa sii kan itikaafa jiru ziyaaruu ni dandeessii jaan. Dhuftee dubbisuu maan qabu maal mal jalaan adda muramaa jennee silaa nuti. Namtichaan itikaafotaa ibaadaa godhi jenni malee jarri lamaan kun waluun dubbisin waliin argii wayi jenne eessi jirti qaraatiin akkana yeroo kanaa jaartiin jaarsa itikaaf bakka itikaafa ziyaaruu dandeessiya. Ragaan kanaa Safiyyaa jedhanii warri nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam gama nabi Muhammad dhufte bakka inni itikaafa taa'utti masgida keessa dubbisuudhaaf. Masgida keessatti hoggan ammaan jiru kana gaafa nabi Muhammad masgida dubartii jedhanii wanni kophaa achi muran jiru beek gurra haasiseentu. Ee gurraaf gaarii. Ammoo akkana jechuun galii masgida ganda keessanii walitti diigi jechuu kiyyaami. Gara hooganaaf dubbii tiyyallee la duraan balleessi qaceeluma dhageeffadhu duuba. Gaafa Nabi Muhammad masgiidni kanuma. Damee dubartiidhaa damee dhiiraa jedhamee wanni adda ijaarame hin jiru. Salaata hoggaa iqaamee Allahu akbar dhiirti gate shamarran duubaan dhufanii saffii ga'u godhanii Allahu akbar jedhan. Assalaamu alaikum assalaamu alaikum hoggaa jedhan dubartiin assalaamu alaikum jettee baati. Nabuma itikaafa masgiida keessa taa'u kana warri isaa dhuftee dubbifte. Katabi kan of biratti akka asii galu jechuun masgiidni gaafa masgiidni harabbii sani mana masgiid itikaafa sharaa wanna dukkaana xiqqaa isaan dhaabbatan san keessa dhufee warri isaanii safiyyaan nabi dubbifte sallallahu alaihi wasallam wajji haasoyte waa xiqqoo haasawni hanganaa homaan qabu akkam itikaafni akkami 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 jijjiirtan sa'a takka yeroo muraasa takka nabi bira teesse sallallahu alaihi wasallam amma deemuudhaaf kaate. Nabiin wajji kaanii geggeessan. Masgida irraa gabbaasanii wajji dhaabbatanii geggeessan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa isin hulaa masgidaa geesse inda baabi ummi salama bar dubartiin nabi manni isii asuma jala jenneemi asuma jalaa bar hulaa masgida irra nabiin ga'ee mana bakka hulaa ummi salamaadha warra nabi sallallahu alaihi wasallam bakka saniin gayan geggeessu jiran. Namni lama ori'aa dhufan. Namni lama ka karaa ori'u. Nabuma Safiyyaa tana geggeessaa jiru arganii, fasallama, nabirra salaammatanii ori'an, miila miila fuudhanii ori'an. Hoggaa isaan nabiin salaam aleekum jedhanii miila fuudhanii ori'an, nabiin alaa rislikumaa, suuta deemaa abbaa, hin ori'inaa, taninaan na wajji jirtu Safiyyaadha, warra kiyyaa jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Jarri ni rifatan, subhaanallah, yaa ergamaa rabbi, akkami akka nuun jettan, nuti isin waa shakkina akka waan jedhanii du'a. Lakki, sheyxaanni ilma namarraa bakka dhiinii deemu deema, qalbii teessan keessatti waa darba jechuun sodaadhee qalbii isin tiisee saba warra nabiin maalii wajji jira jechi jiru yoo dhufe nabi irratti akka malee yoo yaadde gaalli siin ka'e beeki, kareebe sin dhaqqabu du'a. Egaa nabi shakkuu yoo dhufe ati khalaas waalaa millati rasuulillah, kareebe sin dhaqqabu. Akka wanni kanaa qalbii keessa isin hin dhufneen isin qulqulleessuu fedheeya. Yeroo garii warra kee wajji magaalaa bakka takka dhaquutu mala, namoota si beeku si dhufa, obboleettii tee wajji deemutu mala, haadha tee wajji deemutu mala. Namoota kanaan yoggaa walitti dhuftee isiin warra kiyyaa jechuun, isiin obboleettii tiyyaa, guyyaa kasi bira jiru kun yoo obboleettii taate, obboleettii tiyya, haadha tiyya jechuun si qulqulleessa. Sababa tokko har'a takka qabee deemanii kam akka hin jenne. Akkanuma akkanaami. Akkasii beek. Baraa'atu namni uf qulqulleessuu jaallu. Ejjannoo bakka hin fakkaanne hin dhaabbatu namni muslimaatu. Bakka maqaa isaa xureessitu hin dhaabbatu. Kanuma akkanaami. Warra sheeyni takka qabee deemanii kam akka hin jenne, kanuma akkanaami. Warra kiyyaan na wajji jira. Warra kiyyaan wal baradhaan jettuu beek. Ee miskiina wallaahi. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Yaa manduuso. Warra kiyyaan wal baradhaa jettee harkan fuusiftu. Eh ee miskiina wallaahi. Maaliif sii barata hoo? Maa sii barataan jee? Namaa jira ka jaartii dhaadheessu. Eh way, akkuma akka beekan. Akka akka beeyti harkatti kutaaf jee jeeba. Kanuma kanaami akka akka beeyti harka kutaaf jee. Namaa jira ka jaartii dhaadheessu. Haadha mana kiyyaatii wal baradha. Haadha mana olii gadi deema. Hoteela irraa nuti deema. Haadha mana kiyyaatii wal baradha. Wallaahi yoo akkas godhuu deemte ni hin fuudhin iyyuu. Hin fuudhin, maal abbaa keetii fuudhu. Namaa jira akkanaa. Warra kiyyaa wal baradhaadhaa mi'oonni ammaa sitti himu jiru. Maal abbaa isaatiif sii bara yoo maa baraa'u. Ati akka maaliin wajji deema siin hin jenne, har'a intala takkaan wajji jiraan beeyne akka siin hin jenne, uf qulqulleessuudhaaf warra kiyyaan na wajji jira, obboleettii tiyyaan na wajji jira, haadha tiyyaan na wajji jira, haboo tiyyaa jechuun hadiisa nabii kanarraa qalbuma namtichi saniitu eeguuf kanuma kanaami kana nu barsiise. Namni muslimaa tokko bakka shakkiidha, bakka itti shakkamu hin dhaabbatu. Ittiin dhaabbatan bakka sana amma ati khamriin dhuydu kanuma kanaami beekamaadha akka ati hin dhuydu. Laakiin mana warra biiraa dhugu keessa mana biiraa seentee ani lasraasan dhuge jechuun hin ta'u. Maal abbaa keetii achii gootu? Maa warra san keessa seente hoo? Akkanuma kanaafi. Maa warra san keessa tuhuma mawdi'u tuhuma, namni si arge saboo abaluu maal ta'e rabbii jee akkanuma jaa malee namni uzrii ati keessa namni siin kaa'u. Aboo abaluu maal ta'e? Maal ta'e? Aboo mee dhiisii, aboo edaa namni waan beekamu namni kuni maali, boo guyyaa tokko isumaa mana biiraa keessa taa'u uummata wajji. Rabbi gitii sanaan na garsiise jedhamti jiru. Ati immoo yoo fete namticha irraa hajaa qabaatuun mala, dirqama yoo fete waan sanuu siif bitee beeka. Rabbi funaana akkanallee rabbi jalaa si haa baasu. Namuma waan rabbiin hin feene isaa godhanii haajaarraa eeggatan sanillee sin mudintu. Bakka fokkattuu nama hin fakkaanne hin dhaabbatu namni. Kanuma kanaafi bakka namni yoo si arge egaa nama maqaa kanarraa an haajaan qabu jiru yoo taate sun nasiiba isaati. Nama kal'oo gogaan kun irra du'e yoo taate sunummaa namuman salaanne fi namuman salaanneef dachiin bal'oo jedhamtu. Naman saalfannee fi naman salaanne dachiin isaa bal'oo. Sii galee amma walii gallee akkas jedhaniin. Warra fillee geggeessu numaan qabu. Namni masgida keessa taa'u kun gaa mobaayila illee harkumaa qaba yeroo takka takka. Dhiiroo, jiruun maalitti oolte jechuun waa feesna qabu yoo wal soomne malee kana kanaame. Ifaa masgidaa kanarraa chaarjii guuttachuu fi waan masgida kana keessa jiru itti fayyadachuu fi haalli kuni mana galee chaarjii moobaayilan godhu, kunilleen isaanuma hayyamamaa, waan masgidatti fayyadamteen ja'amu. Kana wakkanaami kun hundi waan nama wanni ittiif hayyamamu jedhaniin. Hayyee, faayidaa agarree. Amma maaliif Rabbiin itikaafa kan nurra godhe? Maali mashru? Maaliif godhame dhiiroo? Maaliif inni maaliif illee jaan? Waan Rabbii, waan Rabbiin godhe numa qeebaltu malee maaliif illee jaan, lamiin illee jaan. Akkana wakkanaami waan namaa akkasii gaafa dandeessu malee waan Rabbitti namni yaada kennuu hin danda'u. Haa ta'ullee, maali dhiiroo hikmaan, iccitiin maali? Iccitiin itikaafni godhameef maali? Akkana kunoo, maali iccitiin itikaafni kun godhameef? Iccitiin itikaafni godhameef idraaku leeylatil qadri, halkan leeylatul qadri jedhan san dhaqqabatu jechuudha. Amma si galee lam isaa ashrul awaakhir kan wanni itikaafni godhameef, halkan darajaa qabu ka Rabbiin nuu hime, ka Nabi sallallahu alaihi wasallam halkan sun Ramadaana kurna boodaa keessa jira je'e isa san hordofuuf. Takka meerkuurii barbaadde moonii hunda geenyise, baadiyyarraa magaalarraa baatee gaara fi qarree hunda keessa bishaan gurraacha fi bishaan orongaadee fi dhagaa culuqqisaa fi maarroo calalaqaa fi takka barbaada deemte hin deemne. Nama deeme gartee, ha deeme gartee, hangam takka qunca'e namni sun magaalarraa bahee kophee hidhatee gaara keessa bahee bishaan gurraachi tokko ganda maarroo jira jedhanii, tokko bakakkaa barbaanna jedhanii, zaman tokko bar wama ajabaan nu mudatee bara bakakkaa nuti yaa Rabbi jalaa nu baasi jennu garoomni roobu, namni bakakka barbaanna je'ee manarraa dhume tokko gaaf tokko sheeka qocaan qoca barbaanna jedhaniitu, qocaan kun halaali moo haraami? Maali moo bar qocaan barbaadamaa jira. Akkam miskiinticha kana akkasii caccabee tiratee isin jalaa bahuu dadhabe, kal'oo san uffatellee isin jalaa bahuu dadhabe. Qoca barbaanna, ammas yaa bakakkaa barbaanna. Gurbaan tokko amma du'e, bakakkaa ganda ooliyootaa tokko jira biyya teenya kana. Gaaf tokko obboleeyyan lama walit dhaaddatanii, ooliyoota lachuuyi, wal afaan wal fufuudhanii guyyuma adii kana, ee miskiina wallaahi, kan roobni tokko samiirra hin jirre, kakakakakak gooteetuma oolichi sun aaree bakakkaa itti fide namticha kanatti. Haa wal lola wal saahibaa kanatti. Ati kaa haasawaa beek, abboonni keenya immoo ah masha Allah jechaa ture beek. Qaama ati kofalte kana. Imimmaa buutee Rabbumaan godhee fi bar isaan jedhanii beek. Bakakkaa guyyaa adii darbinaan kunis oolichi ajaa'ibaati qab godhee tanaa jeen jedhe. Bar biyya teenya sana qissaa beekamaadha. Qab godhee bakakkaa. Bakakkaa santu achitti awwaalame jechuu qissaa dhaga'ee mucaan tokko amma du'e, Rabbi rahmata isaa haa godhu, halkan qabrii ganda sanii qubbii seenee qabrii baneetu bakakkaa san barbaada. Afaan isaatiin naa himee beek. Banee qabrii fixee bakakkaan eessa jirti, lafeen sheetichi awwaalamee tuqaata biyyee taate. Akkasuma banaa dhiisee biraa bate. Halkan guutuu qotaa bulee lulu. Maal barbaada akkasii quncee? Bakakkaa barbaada deema. Namni meeqa magaalarraa bahee horii isaa dukkaana fixee namni an beeku meeqa? Bar kiiluma takka yoo argatte moo Allah umri teessee nyaattaa bar jeen jedhe. Ee miskiina wallaahi. Maaliif akkasii quncee? Bu'aa wayii barbaada quncee. Leeylatul Qadr jechuun bu'aa sanirra jabaati. Kan namni isa barbaaduuf qunca'uu qabu jechuudha. Idan masgida kee teessee itikaafa barbaadda. عن ابن عمر أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام. مناما أرجان صحابة ليلة القدر خنا قاف نبي سن torban boodaa hajuu argan, torban boodaa Ramadaana irraa dhufanii Nabi Muhammaditti himan sallallahu alaihi wasallam. Namuu karaa adda addaati. Namni bar waan jaalatu takka waan barbaadu jiru hogga rafellee ni argaa beeka. Manaamni keessan kun wal qunnamtee jirti. Nama hedduutu manaama, nama hedduutu akkana ta'e. Leeylatul Qadri halkan sadarkaa qabu kana namni barbaaddan torban boodaa keessa barbaadaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ashrul awaakhiris jee beek. Dubbiin maal nu garsiise amma? Lakkuma guyyaan gama dhumaachi deemuun amriin jabaataa deemti jechuudha. Kana hogganaami kurna boodarra illee torban boodatti. Xiyyeeffannaa jabaa kenna marsitee bar akka hin baane mee haa ba'u Laylatul Qadri kun isaan nama gara garaabe marsiitti hiitee salaatan salawaatan qur'aanan itikaafan mee bakka ati itti baatuun si laala jechuudha barbaadan kana garaabe wixxir gootee qabde eessa dhaqa utuma rakkiftu Ramadaana jalqabarraa dhiibdee fiddee hurna booda deebifte kana garaabe hurna boodaas ni dhiibda torbaanii deebifte kana garaabe eessan bahe Laylatul Qadri karaan hin jiru duraan cufaadha kana garaabe caasootti hiitee dirqama numa qabda Laylatul Qadri haa ta'u. Ammoo gaa dhiirti waa qabdu bifa qabdi beeka. Dhiirti waa al ooltu bifa qabdi. Dhiira jajjabduun. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam kaana yujaawiru fil ashri al-awaakhiri min Ramadaan khurna boodaa masgida keessa i'tikaafa ta'a. ويقول تحروا ليلة القدر بربادا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان خرنا بودا خيسا بربادا جي النبي صلى الله عليه وسلم مال بربادا نمي اعتكاف آخر خلا بربادا واني اعتكاف تعنيف خلا بربادا جيتشو ربي كان سبحانه وتعالى رحمة ننفده خير ننفده رمضان سن قويا ليلة القدر سن رويسدو maqaa dha'uu ni dhaqqabe ni dadhabe guyyaa darajaa qabu san guyyaa kana jee himuun dadhabne bar rabbiin ni dhoyse guyyaa kana maaliif kurna kana guutuu akka namni laffa'uu fidu kheyrii argatta namni tooftaa baree jira leeylatul qadri halkan akkanaati jeetuma yoo nabiin keenya amma himee fixe ramadaana jalqabarraa kaasee lulluuqatee guyyuma tokkicha san mudhii hidhatee eegatu akkana hooganaafi wanni barbaachisaan beekamee miire akkana hooganaafi guyyuma tokkicha san eegee ga'u godhee ganama galatu akkana hooganaa borullee deebu akka akkas hin taane hurni kunis haa jiraatu akkana hooganaafi inninis ibaadaa haa dabalatu ja'amee guyyaan kun dhokatee je'aniin. Nabi alayhi salaatu wassalaam hurni boodaa kun hoggaa seene mudhii isaa jabeessee halkan guutuu ni jiraachisa warra isaa ni dammaysa marxoo isaa jabeessa jedhan nabi mudhii jabeeffata jedhan nabi sallallahu alayhi wasallam akka gaariitti akka nama waa barbaadu hidhatee dagaaddagatee qophaawee akkasitti ta'a nabi alayhi salaatu wassalaam. Hurna boodaa kana hedduu tattaaffii godhan hanga 20 dabre tattaaffiin goone ol tattaaffii godhaa turan nabi sallallahu alayhi wasallam. Maal barbaadan halkan darajaa qabu san barbaadan Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr meerkurii irra jaba baatii 1000 ibaadaa baatii 1000 irra ibaadaa takkitti halkan Laylatul Qadri turra caala jechuudha. Alfi shahr amata 84 fi baatii wahidu guyyaa muraasa ama 84 manguddoo dhugaan umrii dheerattee ama 84 taanu keessaa du halkan tokkotti ibaadaa san harkattaati sawaaba ibaadaa sanii harkatta jechuudha. Nama dalagaa beeku nama hujii barbaadu biratti waan guddaadha. Akkas jedhaniin. Maaliif halkan darajaa qabu jedhaniin? Kitaaba darajaa qabuu isii keessa bu'e ambii malaayikicha darajaa qabuu kitaaba san fide nabiyyii sadarkaa qabu irratti bu'e ummata sadarkaa qabu irratti bu'e jedhaniin. Ammasii gartanii halkan kana akkasi barbaada. Halkan kana barbaada wanni godhameef waa hedduu as keessa jira. Waa hedduu tilma akeekamee quraana keessatti rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa dubbatee innaa anzalnaahu fi leeylatil qadri wamaa adraaka maa leeylatul qadr. Innaa anzalnaahu fi leeylatin mubaaraka. Leeylaa mubaarakaa jeen halkan barakaa qabdu jeen. San barbaada dhaabbata namni. Man qaama leeylatal qadri iimaanan wa ihtisaaban غفر له ما تقدم من ذنبه. هل كان ليلة القدر ربي سكون مي كغاري دابتي ربي خفارستي ثواب ربي رتي سابتي دلي دبرتي ربي سي أرار ما جاندو. حديث أبي قتادة أنس بن مالك دخل رمضان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذا الشهر قد حضركم. وقال رمضان سي نبي كانوا جابوا باتين تنسني دفتي وفيه ليلة خير من 1000 شهر. هل كان تكو كيس جرا خباتي كما تكو رجال نمني هل كان سن هون قوي درجة رمضان خيس جرتو هون قوي إسماتو هون قوانا جيتو نما خيري هون درا هون قوي جيتون نما رمضان هون قوي جي نبي صلى الله عليه وسلم نما ليلة القدر سن نبي خيري خيس جرتو نبي جاندو أكاد ديرو مال قون عائشان قافتو مالي دعائين هل كان كنا عائشان نبي قافته صلى الله عليه وسلم يا إرقما ربي Mee halkan Leeylatul Qadrii kun halkan kami jechuu yoo Rabbi na beeysise maalin ja'a halkan san keessa halkan darajaa qabu san? Yaa Aisha, akkana ji: Allaahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bar waan dheeraami. Yaa Rabbi, ati dhiifamallee namaa goota, dhiifama namaa godhullee jaalatta. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, dilii tiyya dhiifama naa godhi. Irra guddaa waan gabricha yaachisuu maal? Galmee isaa ta yakkaati. Namni galmee yakkaa, galmeen isaa yakka qabdu, duniyaa irratti illee raahaan qabu. Beeki baabaa kiyya, yakka ulfaataan galmee ta'e keessa jiru ka yakka san hin barbaadamu. Dalagaa bobbaatee hojjettee nagayaan maatii ta'e hojii dhiiroo guyyuma kamiin qabamaa kanuma olii qaqqabdaa beekan ni beekte waan dalayte. Wanni ulfaataan Rabbi irraa gabrichi kadhatu yaa Rabbi, dilii tiyya naa araarami jechuutu. Leelatul Qadrii gaafa nuti ijoollee Leelatul Qadrii hogga nuu himan teessan hin beeyne. Leelatul Qadri kun wama takka ta ijaan argan, ta harkalleen tuquu taatu gaa numan dhaqqabne malee. Samii tanarra akkana asiin bahee samii tana baqaysee gama qiblaa kana deema. Wanni sun samii baqaysee deema, akkana ifaadha. Waan dur gaafa ijoollee naa himan sitti mudaa beekan keessan kana hin beeku. Gabbaanee eegaa turre, goggoynee miilli nu dhukkubee, miilli kun nurra bilchaate. Hoggaa akkana karaa qiblaa kana akkana deemu baqaysee samii tana. Ee miskiina, wallahi. Akkana deema, hoggaa san garte innaa anzalnaahu fi leeylatil qadri kanatti qaraata, ni dhaabbata, kanaan dhaabda jaan. Ammoo warruuhu ofitti hin jiinnuun jaan, ruuhii nama keessaa kutaa. Aboo, an takkaa waan akkana ulfaatu. Ni dhaabbanna, urjiin wilik jettu tokko wilik innaa anzalnaa godhatu jenne, urjiin kaata kutaa. Miilli nurraa bilchaatee firraa gallee raafnatu. Dhabne Leetul Qadri. Duuba hoggaa innaa anzalnaa kana itti qaraate ni dhaabbata. Hogga san haajaatti himate. Yaa Leeylatul Qadr, duniyaa naa kenni. Yaa Leeylatul Qadr, ijoollee dubraa afaan Afrikaan kun gaa rifeensuma kanaa isaan dhibee beeka. Namni biroo immoo rifeensa firraa haamee gurgurata. Afrikaa immoo guyyuma tokko rifeensa argaa jechuu dhibe. Bar dalagaa Rabbii keenyaa kana. Namni naggadaaf rifeensa gurguraa beeka. Haadee ciree gurgurata beeka Asiyaa kana keessa. Nuti immoo guyyuma rifeensa nu qaalawee duuba. Miskiin. Baga qaalesse, silaa lafaa hun tolchinu, hanga qabnu sanuu hunoo duru olii gad ciraareessinee itti rakkatu jirra. Ka malaaxaa nun godhin, rahmata nu godhin. Ka malaaxeessin. Naas hin jee katabadhu kana. Ka malaaxaa nun godhin, rahmata nu godhin jee. Ijoollee dubraa xixiqqoo saniin maal jedhiin? Rifeensa kee akkasii qabattee yaa Laylatul Qadr, rifeensa kana naa dheeressi jechuudha. Hanga hirriibni nu galchutti Laylatul Qadruma een ala dhaabbanne. Saboo sheekotiin maa nuu hiikuu dhabde gaafa saboo? Laylatul Qadr jechuun bar halkanuma darajaa qabu jechuudha malee waan ijaan eeganii miti, namni nuun jees hin jiru. Miilli nurraa yaa'e oduu Laylatul Qadr eegu. Isin wayi akkasii hin jedhani takka keessan kun kana gaate. Takkaa gandi keessa Laylatul Qadr maa hin beeku keessan sun. Laylatul Qadr jechuun wayi waan laafaadha. Ala dhaabbannee eegaa turre. Ammoo kuni halkan sadarkaa qabu jechuun hiikummaan isaatu halkan sadarkaa qabu jechuudha malee waan ijaan laalanii miti, waan harkaan tuqanii miti. Kana wagaraabi halkan Rabbi sadarkaatti godhe. Ammoo rahmata Rabbii keenyaa halkan kana Rabbiin ni dheereysetu. Galgalarraa sa'aa 12 yeroo fururraa eegalee halkan kun hattaa maxla'il fajr, haga fajriin bahutti. Sa'aan gariin sa'aan carraatu gabaabduudha beek gariin. Tan ammoo Rabbi ni dheeressa, halkan guutuu godhe. Dhiiroo, halkanuma guutuu kana keessaa gabrichi kun yeruma takka uf yaadata. Yeruma takka sa'aa 12 dheertuu tana keessa. Yeroo takka yaadatee Allaahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu annii je'ee kajeellan wahii itti dhufte yaa dhiiroo. Mee hogguma buna isaa quufellee takka waa hadheessee quufellee taatu. Akkana waa karaame. Hogguma luulluu dhawellee yoo taate. Akkana waa karaame. Dhiiroo, bayyataa namtichi kun, bayyanataa namtichi kun. Bayyanateetuma halkan kun halkan sadarkaa qabu jechuu tana beekaa. Ni dheeresse, beekan dheeresse du. Silaa wilik jeetuma kute akka sa'aa guyyaa jum'atti, sa'aa xiqqoo takka guyyaa jum'aa keessa jira jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Xiqqishoo jeetu. San waan akkasii dhaqnaa fi ati akkamii dhaqqabnaa hin beeknu, rahmata Rabbii yoo ta'e. Halkan guutuu sa'aa 12 guutuu dhaqqabuu dadhabne, darajaa guddoo tana Rabbitti kenne duuba. Dhokatulleen faayidaa fidu. Leetul Qadri kun carraa takka, halkan ashrul awaakhir kun carraa takka ta Rabbiin umrii tantee keessatti sii fide itti fayyadadhu. Guyyaa isaa himuu ka'e Nabi gaaf tokko sallallahu alaihi wasallam. Masgida dhufee Rabbi waan san beeksisee qabatee masgida yoggaa dhufe, nama lamaatu sahaabarraa hulaa masgidaa tana biraa wal moromu jira. Waa wal moroman. Nabii yoggaa jara kana bira dhufan sallallahu alaihi wasallam, Leeylatul Qadri san irraanfatan. Aboo, Leeylatul Qadriin guyyaa isaa isinii himuudhaa dhufe, abaluu fi abaluu wal moromanii qalbii tiyyarraa fuudhamte jedhan wanni sun. Ammoo fuudhamuun sun isinii kheeyruma, waa hamtuudhaami. Namni Leeylatul Qadri barbaaduu feetan, halkan darajaa qabu kana kurna boodaa keessa jira, kurna boodaa keessa barbaadaa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kheyri jechuun maal? Kurna kana guutuu ni dhaabbata waan san barbaada jechuudha. Yaa'ii masgida keessa godhuun, wal moromuun, khilaafaa fi waan adda addaa masgida fiduun kheyrii hedduu nama hoongessa. Masgidni bakka qabbanaati. Masgidni bakka raahaati. Masgidni bakka ibaadaati. Jarri lamaan wal khilaafaa jiru sun kheyrii guddoo Nabi Muhammad ummata ittiin dhufu jiru sun sallallahu alaihi wasallam sababaa qalbii isaaniirraa baduu ta'e wanni sun. Maal gaafataa'u naa fi atifaa, maal nu gaafataa'u? Naa fi atifaa maal gaafataa'u? Masgidni bakka qabbanaa, bakka nagayaa, bakka jaalalaa, bakka kabajaa, bakka obboleeyyummaa, bakka walii rahmatuu, bakka akkasiiti masgida. Masgidatti jaalala galchuu gaariidha. Miseensa masgidaa kana jidduu jaalalti jiraatu gaari. Kabajaan walii hawwuun wal jalatuun miseensa kana jidduu jiraachuu qabdi. Kuni waan masgidni namarraa barbaadu. Leetul Qadris khilaafa fi yaa'ii masgidatti godhaadha. Leetul Qadri barbaaduun hin ta'u. Qalbii nabirraa ni bade, akkamii agartaa ati as teessee khilaafa godhaa, wal lolaa, walitti ori'aa, wal falamaa masgida kee teessee akkamii Leetul Qadri oomishuu dandeessa? Tasgabbii namni masgida jiru kun akkasitti kabajaan jiraachuun hedduu bareedaadha jedhan. Akkasitti Nabi sallallahu alaihi wasallam kurna kana xiyyeeffatanii warra fillee dammaysanii akkas godhaa turan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kurnuma boodaa keessaa'u guyyaa witrii jedhanii. Kurna boodaa keessaa'u guyyaa qarii jechuudha. Guyyaa 21, 23, 25, 27, 29, آخر يوم من رمضان illee guyyaa jabaadha. آخر يوم من رمضان. Guyyaa tokko Nabiin sallallahu alaihi wasallam kurna duraa, Ramadaana kurnuma duraa, Leelatul Qadri eegaluu barbaadu seene. Yoggaa inni 20 dhihaate, wanni ati barbaaddu si dura hafe jechuma deemi jedhaniin. Kurna itti aanus itti dabale. Maal jee? Ra'eeytu sabii, halkan Leelatul Qadri Rabbiin agarsiisee, barii isiidha anaa horofa dhoqqee keessatti sujuudu, jiidha bishaanii keessatti sujuudu uf argee bariisiidhaa jee Nabiin sahaabaa sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu wanni kun nu dura jira, wanni barbaadaa jirru fuuldura keenya jira, hin dabarre. Namni na wajjiin duraan as taa'aa turre kana wajji itti fufuu dandeessan na wajji itti fufaa jee. Shuuf, barbaaddi bar waa barbaada laafuufi bar. An takkaa barbaada kaa dhagare dhiirti akka itti waa barbaadu. Itti fufan amma. Ramadaana guyyaa 21ffaa roobni roobe Madiinaa. Masgiidni Nabii keenyaa gubbaan isaatis rooba dhimmisa. Ni dhimmisa. Masgiidni isaanii ruuhiidha qaba malee jaarmaya alaan qabu. Roobni hoggaa roobe, masgiidni ni dhimmise, masgiidni ni jiidhe, dachiin hundi ni jiite. Nabiin subii san ummata isaa hoggaa salaachisu jiidha keessa sujuude Nabi sallallahu alaihi wasallam. Leannoo dachiin jiitu hundi si horoofa dhoqqeedha. Guyyaan kun kam ta'e amma? Guyyaa 21 san ta'e. Fuuldura Rabbiin agarsiise, wanni nu dura hafe haa barbaadnu jedhe. Itti gatta'an barbaadan. Marsanii guyyaa 21 sanii qabantu. Inshaallah numa qabna, absheer. Ni turra malee numa urra jette yan bombiin. Muka guddaa kana qarraf qarraf ilkeeti qosa. Yaa bombii maal? Absheer. Ni turra malee ni urra. Numa qabna, waggaa marsiin jabaat. Numa qabama. Mee bakkuma Leelatu Qadri itti bahuun laalaan mee. Ufii kurnuma booda jiraami. Akkanuma godhaafi. Kurna boodaa keessallee ufillee guyyuma qarii jiraami. Khalaas walii teenye majii haaree mee bakka inni itti bahu yoo ammoo guyyaa kana keessa hin baajee inni nuu bahuu hin danda'u. Waan ammoo guyyuma kana keessa jiruun dhiira tana harka akka inni itti bahu baranuma laallamee Laylatul Qadr. Dhiirti sun akka itti gad lakkiftu waan san hin lakkiftu abadan qabamumaaf taatu. Kanuma kanaaf gabaabdutti wanni Laylatul Qadri wajji wal qaba saboo sa'a isinitti hin dheeressa yaa jiran. Kana fakkaata Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa qunnamu jennaa yoo Rabbi fedhe. Laylatul Qadrii fi Ashul Awaakhir kanallee warra jabeessee qunnamu nu haa taasisu. Insha Allah darsii birootiin walitti haga deebinu. Subhaanakallahumma wa bihamdik.